Jira jirtu kabajamtoota koo bakka jirtetti nagaa ogeessi baay'ee tokkam jirtu fayyaa keessanii ani baay'ee nagaa fuudha galata rabbii. Egaa warri mana kooti haaraa taatan yeroo hundaa akkuma jedhu mana kootti makamuudhaan maatii naaf ta'a. Warroonni immoo mana koo turtan maatii taatanii turtan guddaa galatoomaa jecha hanga dhumaatti waliin tura viidiyoo kiyya laayik naa godhaa please. Bakka yeroo hin argadhu tokkoffaa yeroo hin argadhu even dhugaa dubbachuudha iddoon wifi jechuun viidiyoo itti hojjedhullee hin qabu. Dhugaa rabbii kinu እና inuma darbee yaada please subscribe naa godhaa warri mana kooti haaraa taatanii. Egaa guyyaa har'aa wannan qabadhee dhufe hundi keessanuu agartanii hundi keessanitti ni mul'ata wanta Hermeellaan goote jechuudha. Egaa jedhamee iyyuu dhugaa rabbii kinooyi wanna baay'ee jechuun wanta baay'ee nama qaanessuudha. Akkasitti abbaa mana Ruuttaa wajjiniin ashagaree dhaachaa turte har'a immoo Ruuttaadhaan baga deessee jettee deemu dibiratiidha kun jechuun maatii namaa naaqu yookaan immoo tuffii maatii ofii agarsiisu yookaan immoo ofiishiitiif tuffatamteerti nama sana tuffii akka yookaan tuffataman taasisu natti fakkaata. Akka yaadutu kan dhuunfaa kiyyaa yaaddu jechuudha. So maali soo ta'ee Ruuttaan sababa ishiitiin Abrish irra garaa jabaattee Abrishitti garaa jabaattee jechuudha. Har'a immoo isheen maal fidanii ta'ee neenja anaan galu deemte akkuma agartanii mee maalumaafuu viidiyoo kana wajjumaan haa ilaallu. ሰላም ነው። ሰላም ለነክ አለ ሩታ እዚህ ነው ያረፈችው? እዚህ ነች ግን እኮ ወለደችው። አሁንማ ወለደች እኮ ገብቼ ጠይቃት ዘውለልኛ ምን ዘውላል ፍዴቃት ይመጣችሁ አለ አስገባክ ተሰልፈ ሩታ ሰላም ነው። ደህና ነሽ? እንዴት ነሽ? እንኳን ማርያም ማረችሽ፣ እንኳን ጌታ ረዳሽ። ደስ ብሎኛል። ወንድ ልጅ ተገላገልሽ አሉ። Tuffiidha yookaan immoo maal godhanii maal fidanii wanta jedhuudha malee kabajaaf natti fakkaatu. Maal dubbatanii kanarratti yookaan immoo sababa kanaan ani Ruuttaa hedduu galateeffachuu barbaada. Dhugaa rabbii nyaarallee ittiin guurre gochaa ishiin goote bultii kiyya keessaa bahi jireenya kiyyaaf Abrish keessaa bahi jettee kadhaa ishiin kadhatte san hunda diddee kana booda narratti hin dabalin isin hin beekun barbaadotte jireenya isaanii keessa Ruuttaan baate har'a garuu akka nama haaratti akka nama tokkootti akka nama gaarii tokkootti oshin gaafachuudhaatti kabaja kenniteef kunuunsite kun aadaa keenya keessas osuma jiru kan Ruuttaa dhugaa rabbii kinu dubbiin keessatti dubbii qabdi akkuma Oromoon jedhu kan Ruuttaa miizana qaba. Sababa kanaani maatii ishii guddise hedduu galateeffachuu barbaada akka dhuunfaa kiyyaatti akka nama takkaa ta'ee jechuudha. So Hermeellaan ofiis arrabsiisteet maatii ofiif arrabsiiste. Namni sababaan akkuma fedhanis ta'u hiriyaa nama godhachuu hin danda'a. Karaa adda addaatiin hiriyaa nama godhachuu hin danda'a. Ishiin Abrish akka obboleessatitti bifa obboleessummaatiin yookaan immoo madaala obboleessatiin obboleessa godhachuu ni dandeessi. Kuni garuu obboleessa sin jedhamu hiriyaa sin jedhamu akka ishiin itti dhiyaatte akka abbaa manaa yookaan immoo akka hiriyaa dhuunfaa godhachuutti itti dhiyaatte jechuudha. Kun immoo Ruuttaanii dhukkubsaa Ruuttaanii madeessaa hundi keessanuu ni beektu. Osoo anas ta'e maalan godha innuma Ruuttaan hedduu garaa obsa qabdi. Hedduu obsa qabdi dhugaa rabbii. Odaana ta'e jedhee gaafan yookaan immoo yeroo tokko ani dhugaa dubbachuudhaaf yeroo akkasitti jidduu isaaniitti Ruuttaa yaamanii isheen akkas namsee lama taatee isaaf faana akkasitti walii girtan karattu san an osoo bootatti argame yookaan immoo an osoo iddootti argame hin jedha. Dhugaa rabbii iddoo sanatti an osoo argame wanta godhu nan beekan jedha. Maaliif kan namni wal darbaa isheen garuu jireenya ishee kana keessatti erga kuni ta'ee obsitee obsa meeqan dhugaa rabbii obsa meeqan dabarsitee as geesse. So ammas immoo irra deddeebi'ee akka nama tokkoota akka dhuunfaa tokkoota nan Hermeellaadhaan jechuu barbaadu jireenya namaa keessaa bahi. Sin baasu sin hawwaattu jireenya namaa keessaa bahi. Maaliif Abrishii fi
Ruuttaa gidduutti daa'imti uumamee jira. Kennaa waaqayyoo uumamee jira. Osoo isaanuu adda bahuu barbaadanii daa'imti kun adda fageessu. Daa'ima kanaafuu adda fagaachuu hin danda'an. So gidduu kanatti Abrash abbaa daa'imaati. Abbaa bultii nama bultii qabuudha. Odoo ijji isaa laaluu odoo ijji kee laaluu si fuudhee si wajjin jiraachuu hin danda'u. Yookaan immoo odoo haadha manaatii fi daa'ima qabu si jiraachisuu hin danda'u. So akka nama tokkootitti walitti dhufuun akka hiriyaa tokkootti walitti dhufuun osuma jiruu keemmoo ni abaasee overii ba'e sirriitti abaasee soo jireenya namaa keessaa bahe. Kuni dhaamsa akka nama takkaati. Gaa'ivii nana viidiyoo kiyya maalitti na agarta maalitti na beektaa gin ta'us immoo yaada natti dhagahame akka dubartiitti bakka dubartii bu'ee gaafa yaadu yaada natti dhagahame kennachuun kiyya dirqama. So wanta akkanaa kana keessaa bahii dhaamsa obbolummaati yookaan immoo akka dubartii tokkotti jireenya isaanii keessaa bahee guutumaan guututti. Gidduu sanatti faranjuu wanna inni gochaa ture argitaniirtu. Yaa'u inni ishiin akka achitti argamtu hin barbaanne. Qoosaa namaa yookaan immoo jibbiinsa namaa yookaan immoo niqatii namaa qabaatee osoo hin ta'in isheen iddoo ruuttan jirtu kanatti akka ishiin dhiyaattu faranjuun hin barbaadu. Ruuttan nageenya akka argattu waan barbaadeef bahii jedhee akka ishee viidiyoon hojjennetti qoosaa ture malee jibbiinsa miti. Asumaan faranjuutti akka hin qabamne akka kanaan akka hubattaniif nan amanaa yookaan dhaamsa kooti. So kana fakkaata viidiyoon kiyya. Innumaayyuu osoo nama bultii qabu jaan arganuu osoo namni daa'ima horachuudhaaf gidduu isaanii keessa daa'imti osoo jiru akka jiru bultii akka qaban osoo beekanuu jiruu nama keessa seenanii akkas ta'uun itti laakkakamuun hin barbaachisu. Isheen amma Abrish irratti akka waan inni hiriyaa ishee ta'e yookaan immoo akka waan isheen boyfriend ishee ta'etti itti dhaqxee itti laakkakamte jechuudha. Zim akka lasgaa yookaan immoo maastii ishee itti dhaqxee itti laxxafamte. Kun immoo hin barbaachisu. Kun ruuttaa dhukkubsa. Ruuttaa miti abbaa fedhayyuu ni dhukkubsa. Namoonni amma ruuttaa jaalatan yookaan immoo iyyuu warroonni hiriyaa ruuttaa yookaan immoo warroonni faamilii ruuttaa ta'anii hedduun koomentii ni kennu jechuudha. Anas osoo ta'e kana hin barbaadu waan akkana malee bultiin qabaa abbaa manaati yookaan immoo haadha manaan qabaa daa'ima horachuufanii jedhee erga oofamanitti waan akkanatti irraa fagaachuun qaba. So waan akkanatti irraa of gabaabsa. Abrishis immoo dhiifama kaameraan kiyya qulqullina hin qabu. Abrishis immoo hiriyoon isaa yeroo tokko hin dubbatu. Sa'aatiin ishiin birri 500 bittee kennaa kennitee fi digimtii qabaa itti hojjisiisanii ani marrajaan qabaa waan akkasii namni tokko miidiyaa ofii guddifachuudhaaf jeches wanta hin jedhamnes wanta namarra hin godhannes ifissan rabbii fi ermeella walitti beeka. So akkamitti akka kenniteef yookaan immoo maaliin sababeeffattee akka kenniteef ishiitu beeka. Osoo hin beekinis jecha qofaaf yookaan immoo namni jedhe qofaaf digimtii qabaa ishiin kanatti goote sanatti taasistee jechuunis no way hin barbaachisu. Waan akkanaa irraa eegame yookaan immoo namarraa eegame jedhee yaadu. So ilaalcha keessa sirreeffadha. Warroonni akkasiis haasoftanii warri immoo miidiyaa keessa guddifachuufis waan hin taane. Even yeroo tokko nan argaanii ruuttan daa'ima garaa hin qabdu ulfa miti jettanii ajandaa godhatanii namoonni haasa'u jiru. So inni kunis hin barbaachisu. Walumaa galatti ajandaan keenya har'aa yookaan immoo dubbiin keenya har'aa dhimma Ermeellaa fi Abrash yookaan immoo jireenya ruuttaa keessatti kan ilaallatudha. Kanaaf Ermeellaan wanti ishiin goote ishiitti jagnummaa fakkaachuu danda'a yookaan immoo beektuutti fakkaachuu danda'a. Garuu ruuttaan kabaja maatiin ishii qabduuf kabaja maatiin ishii kabajaan ishii guddiseef callifte malee hin barbaadu jechuu hin dandeessi. Gaafii kee hin fedhu jechuu ni dandeessi. So ishiin kana godhuun jagnummaa osoo hin ta'in nama lamaan adda baastee jidduu sanatti seenuu si jammar hin barbaachisu. Jireenya isaanii keessa Ermeellaan bahuu qabdi. 100% Ermeellaan jireenya Abrishii fi Ruuttaa keessaa bahuu qabdi. Isaan nama ilmoo walitti qabu, nama cinqii gadda gammachuu hedduu wajjin argee bultiin isaanii nama laga ce'ee tulluu qaari'ee bu'aa bahii hedduu argatee as gaheedha. So jaalala kana immoo sababa isheetiif diigamuu hin qabamu yookaan immoo diiguu hin qabaniin jedha. Kanaaf gaa yoo dandeesse Ermeellaan
komentiin godhamaa fi dubbiin itti dubbatamaa hin arraffamaa hin gorfamtii masmaa waxatu nu liyyuta sirma masmaan ishii duudadha intala kanaafuu yoo dandeesse jiruu namaa keessa bahuu qabdiin jedha akka dhuunfaa kiyyaatti akka nama tokkootti kanaaf gaa viidiyoon kiyya guyyaarraa kana fakkaata please video kiyya subscribe naa godhaa video youtube yaaraadha hin beektu bakka subscribe'iinis baay'ee deemaan jiru anis immoo biyaansi subscribe'iin kiyya 500 galuutti liivii seenuu hin danda'u sababa sassaniifis akkasumas bakka yeroo tokko even akkuma seensa irratti isiniin jedhe video kiyya bakka viidiyootti hojjedhu even hin qabu baay'ee na rakkisa iddoon jireenya kiyyaa garuu galata rabbii akkas ta'e immoo boru yeroo fooyya'an yookaan immoo barri fooyya'an ni dhufee abdii qabna kanaafuu video kiyya subscribe naa gochuu hin dagatinaa ani baay'ee sin jaalladha baay'ee sin kabajaa qulqullina viidiyoo qulqullina sagaleetiif immoo qulqullina iddoo taa'uutiif immoo guddaa dhiifama siniin jedhaa nagaatti tura baay'ee